ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ጅርቱ ጅራ ጀኒራ ወንዱት ከሰኑ አከነጋታ ተዋቀራ ሀብቲን ቀባ ስኒን ጀዳ ሀረማ ዋን ስኒ ፍደዴ ዱፌ ማን ስኒ ተፈቃቴ kan mana mafatfatu mali keenya waan agarsiisaa jirru hin jiru haa ta'u malee harrammoo waan isin qabadhee dhufee wanti isin qabadhee dhufee maal isinitti fakkaate obboleettii jechuudha. Obboleettii haadha tokko keessaa garaa tokko gabba'an jechuudha. Ne dhukkuba jettee unkulaalitiin kiyya feelii ta'e jettee unkulaalitii ishii ne dhukkuba jettee gara ishii biraa dhibamutti dhufte jechuudha. Gizee dhibamuu dhuftu abbaa manaa qabdi ishini eegaa abbaa manaa wajjin jiraachuu calqabanii gara waggaa 5 jechuudha. Innaa eegama calqabanii kana raawwatanii booda ishiin obboleettii ishii kuni gaarii fakkaatte garuu ishiin obboleettii ishii hangaftittiin gaarii nama gaarii ishiin tun garuu dabataatetti dhufte unkulaalitiin keffeeliin qaluudha fi mana gurgurtu malee naadaan jetteen ishiin garuu mana san gurgursiistee maal gochuu barbaadde gara fudhachuutti barbaadde jechuudha. Isinii galeera na obboleettiin eessa jirti? Obboleettiin akkatti nama miitu obboleettiin akkatti nama wagannuu fi koodheenuu fi haati tokko gara haadha tokkootii ba'an kan nama miidhu eessa jira dhugaa dubbachuu fi egaa akkas goote boodetti innaa wantoota xaraxarteen qabdi isheenis waaqayyo ko daba deemte malee waaqayyo sin kennu waaqayyo immoo rabbi ishii dabarsee hin kennine waan ta'eef waan abbaa manaa ishii irratti xaraxarteef waan abbaa ishii manaa ishii xaraxartee kaameraa mana kuusistee takataataluu jammarte jechuudha. Egaa kaameraa mana goote boodatti ishiin garuu kana laati jettee waan sodaatteef kana laa hodoon ta'in obboleettii ishii na dhukkuba jettee mana sobaan ciistu santu abbaa manaa ishii wajjin gara fuulduraa jireenya godhatee waliin jiraachuu assaabdeedha jechuudha. Mee isti maal assaabdu maal jettusin dhugaa dubbachuu baay'ee tokko nama gaddisiisa baay'ee nama afarsiisa jechuudha. Innaa sababa kanaatiifuu eegashiin kana goote boodatti jechuudha. Eegashiin kana raawwatte boodatti ishiinis baay'ee ofitti gadditee waan kaameraa mana keessa goote laalte yeroo inni dhufu dizee duraashiin mana jirtu sanii baay'ee sodaatee baay'ee kirkiree yookiin immoo fayyuma keetii yookiin nagaa keetii jedhee nagaa gaafatee biraa ba'u ishiin gizee kottee fudhattee biraa baatu lubbuutu fiqireenyaatu namna jedhee attaallalee yookiin immoo maal attaallala ishiin attaallaluu dandeessi maaliif obboleettii ishii irratti kana deemchi baay'ee ulfaata baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi innaa obboleettiin ofii jechuun wagana ofiiti foon ishii foon mashiiti jechuudha. Innaa sababa kanaatiif obboleewwan ofii obboleewwan garaa tokko keessaa gadi ba'anii namni akkamitti kana waan daba irratti yaada guyyuma guyyaan daba irratti yaada buluu maal godha jireenya yookiin immoo abbaa ishii manaa kanarraa fudhattee yookiin gara fuulduraa ishiidha jireenya ta'u jireenyi ko jechuun abbaa manaa haadha manaa addaan diiguu jechuun baay'ee ulfaataadha. Isinitti garuu xiqqaa fakkaata baay'ee ulfaata kabbaadidha. Inni nama waggaa 5 wajjin ture addaan diiguu jechuun baay'ee qallaali miti baay'ee ulfaata. Egaa akkas gootiin boodatti ani mana kanaa ba'uun qaba affanameera jechuudha. Abbaa manaa ishii obboleettii shaniin affanameera ani mana kanaa diigee ba'uun barbaada bakka adda fiitu waan fixe jetteen mudditi jechuudha. Abbaa manaa obboleettii ishii san ishiin garuu irraa fudhatte waan ta'eef yeroo ishiin akkasitti mudditu kana taragaaggeetu ne obsi jedhaan ishiin garuu obboleettii ishii gizee dhufte kana waan hunda gurguree mana kanas gurgureen gara biyya haalaatti si ergaa achitti deemte akka manta yookiin immoo unkulaalitii kiyya sii kenna jettee mee laalaa ishee tana laalaa mee gara laafina ishee tana ishii sun garuu gidaba yaadde fi waan hunda yaada fi jirti garuu ishiin tun oduma ciistu maal jettiin oduma ciistu jechuudha. Oduma ciistee jirtu manni kana gurgurtee na erguudha sirra jiretti garuu manni maaliif gurguramuu barbaachise maaliif mana boosse garuu ani naaf hin galle waan isaa jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi birri silaa hin jira jette birri hin jira mana gurguru jetteen immoo ishiin naam